Haga dandeenyeen si cinaa dhaabbachuudhaa si qarqaaruudhaa dhufne qarqaarsa gara lamaan akka qarqaaramtu kaampaanii keenya fi dirjitiin keenya waliin dhufneeti akkas gumaacha si godhuu barbaadu. Kanas hospitaala Hayaatitti haga biyya alaa deemtetti wal'aanni si godhamutti hospitaala keenyatti akka wal'aanamtu, lammaffaa immoo haga sanitti qarshii kunoo birrii 150,000 akka wanni gootu jennee kanaaf jecha. Waaqayyo Waaqayyo isin haa gargaaru. Ani waan waan jedhu qabu, Waaqni isin haa gargaaru. Ani miskiina, ani nama yaa tokko waan waan isin godhu qabu. Waaqni garuu iyyuu guddaadha. Waaqni isin biraa haa jiraatu. Waaqni fuula isaa keessan isin haa deebisu. Oolmaa kana Waaqni isin haa deebisu. Homaa butii hin fayyitaa, hin gaddin, atis maatii keetitti akka nagaan deebitu uummanni Oromoo hunduu si cinaa ejjeta. Nama rakkatee, nama dhukkubsatee, ka qabu qabeenyaan, ka kaan hospitaala isaa keessatti, ka mana ijoollee barnoota dhabanii mana barnoota isaa keessatti kan gumaacha guddaa godhaatiin jiru. Kanaaf anillee akka hagoomna kiyyaa birrii 50,000 isiniif kennaa. Sani itti fayyadamaa, kanaa olillee waan haftee isin qarqaaruudhaaf qophiidha jechuudhaaf. Eebbisu, Waaqayyo si haa eebbisu. Amiin. Eebbifamtee kana caala si haa eebbisu Waaqni. Amiin. Sabni keenya oduu akkanatti hin kufin, oduu wal qarqaare. Namni wal dabarsuu hin danda'a, wal ceesisuu hin danda'a. Oduu tokko qabaatee, haga tokko qabaatu ollaan oduu amma dhugaa oduu isaan hagana hin ciisinillee oduu nutti himtanii nulleen hagana caalaa qarqaaruu dandeenya. Haa ta'u, ummata guutuu qarqaaruun hin danda'amu. Guutuu Oromiyaati rakkoo keessa kan jiru, rakkataadha ummanni keenya. Qabeenya duubaa hin qabu. Kanaan kan ka'e rakkina adda addaatiif saaxilamaa jira. Anillee dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko gammadee dhufee ilaaluu kiyyaaf. Wanni guddaan ilmi namaa namaa godhuu danda'u tokko, yeroo namni nagaa qabu qofa osoo hin ta'in, yeroo namni dhukkubsate, yeroo namni rakkoo keessa jiru, yeroo namni nama barbaadu sanitti maddii dhaabachuu jechaan wanni isaa ol guddaan hin jiru. Akka amantaatitti illee yoo fudhatan taate, nama dhukkubsatu tokko deemanii gaafachuu jechaanii akka nama rabbitti kalaa'ee jechaadha. Hayyuu keenya kana, beekaa keenya kana, kan seenaa Oromoodhaa lafa nuu kaa'e, library keenya kana dhufee utoo isaan dhibamaa jiranuu rakkoo kana ija kiyyaan argee asitti argamee har'a isaan gaafachuu kiyyaa fi gammachuu guddaatu natti dhagahama. Oromoon yeroo ammaa kana keessas ta'ee duris ta'ee nama seenaa nuu katabee nuu kaa'u hin qabnu. Namootni akkanaa immoo kan akkanatti waa katabanii nuu kaa'an kuni ija jechuudha. Namni ija takka qabu biyyeen hin taphatuu jedheeti makmaaka abbootiin durii. Fedhii uummata kanaa gituun, baay'ina uummata kanaa gituun, namoonni jalqaba afaan Oromootiin ogbarruu qofa miti asoosama dhedheeraa barreessuu jalqaban namoota akka Obbo Gaaddisaa Birruuti. Isaan kaaniif irree namni daandii saaqe Obbo Gaaddisaa Birruuti. Obbo Gaaddisaa Birruu hojii barreeffamaa kana qofa otoo hin taane dhimma sabummaa kanarratti illee nama quuqama guddaa qaban, keessattuu bara jijjiiramaa waggoota 27 28 amma nuti umurii keenyaan dhimma Oromoo beekne kana keessatti namoota akka laayibrariitti Oromoon akka reference'itti fayyadamu keessaa Obbo Gaaddisaan hayyummaadhaanis quuqama sabaatiinis hojii guddaa nama hojjetaa turanii. Namni immoo gaa akkuma yeroo fayyaa isaa hojjetu, gaafa galteen itti galtee, gaafa dadhabe bira dhaabbachuun dirqamadha. Haguma dandeenyeen kan qabnu hunduu oduu wal bira ejjenne, oduu wal qarqaarre namni tokko tokko fayyisuu hin danda'a. Amma obboleechi keenya kun oduu yeroodhaan hospitaala keenya kennineefi hikiminnaan biyya alaatitti isan barbaachisu ture. Garuu kan dhageenye amma oduu hikiminnaan ala hin barbaachisin namoota keenya kan akkanatti uummata Oromooti seenaa teechisee dabarse kan oduu uummanni keenya qabaatan keenya oduu qarqaaree jechaan jira. Kanaafiyyuu nu akka reef Obbo Dinquun jedhanii, ilmi namaa eega rakkate, eega cime, eega dadhabe, eega laafe osoo hin ta'in kan wal qarqaaruu nurra jiru yeroo humna qabnu san wal qarqaaruun baay'ee barbaachisaadha. Qabeenyi ilmi namaa kan warra ummata isaatiif hin taane qabeenya illee miti. Qabeenyi isaa yookaan beekumsi isaa kan ummata isaatiif hin taane illee fuma takka faayidaa hin qabu. Ilmi namaa marti tokko keessaa deemu jechaadha. Namni waa birriillee mallaqallee qabatee qabrii seenu hin jiru, marumaa dhiiseetiin deema. Kanaafiyyuu wal qarqaaruun kenna. Baay'ee barbaachisaadha. Obboleessa keenya Obbo Gaaddisaa Birruu fayyisuudhaaf akka boru saba isaaniititti makamanii yaada isaan qaban beekuma isaan qaban kana immoo sabaa fi lafa kaa'uu akka danda'an akkuma Obbo Dinquun jedhanii hospitaala mana yaalaa Hayaatitti akka bilisaan yaalaman har'arraa jalqabanii akka isaan hayyamanii isaanillee Rabbi abbaa qabeenyaa akkanuma fayyaallee umuriillee isaanii haa kennu abbaa hiyyeessatii fi abbaa Oromoo ta'uu isaaniitiif hundi keenyaa isaanitti boonna. Dhimma isaanii dhimma keenya godhannee akka uummanni Oromoo guutumaa guutuutti isaan bira dhaabbatu, akka hojiin isaanii jalqabame daandiitti hin hafne, akka inni hojjetame kun immoo uummata Oromootiif laayibrarii ta'ee fayyadu waan qabnuun isaan cinaa dhaabbanna. Ammas namicha kana du'arraa baraaruu qabna. Fayyuu nama danda'u. Kanaafuu fayyisuu qabna. Uummanni Oromoo birrii 10 10 oduu walitti fuudhee fi hikiminnaa gaarii argatee fayyaa isaatiin immoo kan oduun xumuriin hafe barruun adda addaa hin jira. Kanaaf mataa isaa keechaa argachuu hin danda'amu wanna ta'eef uummannis itti barata wanna ta'eef oduu dura dabree wal qarqaarre kan jedhudha. Uummanni Oromoo wal qarqaarsa aadaa isaa yaa godhatu. Aadaa isaa yaa godhatu. Namoonni keenya especially ka akkanatti contribution ummata keenyaaf godhan kuni ammoo bakka addaa qabanii. Bakka addaa qabiinsi isaanii sammuun isaaniituyyuu dictionaryidha. Sammuun isaaniituyyuu libraryidha. Sammuun isaaniituyyuu warra intarneetiidha. Kana waan taateef nullee kana hedduu kana maddii dhaabachuun baay'ee natti tolee, baay'ee gammadee, ammallee durattillee waan godhuu nurra jiru bira dhaabbachuu keenyaaf ni mirkaneessina. Artistoota, gaazexeessota qirsii Oromoo kan ta'an kana durumaan jalqabee oduu duukaa bu'anii jireenya isaanii karaa qabsiisanii fi oduu wal qarqaaranii uummanni keenya kana oduu akka wal qarqaarsa akka aadaa isaa tokkoo jedhee oduu fudhatee natti tola. Har'a isaan argachuu keenyas gaariidha. Ammas hikiminnaa biyya keessatti haga jiru hospitaala keenya kan Hayaat jirus akka tajaajila kennuuf, biyya alaatittis waggaa uummanni Oromoo wal gurmeessee immoo qarqaarsa godhee biyya alaatitti erge amma inni haala inni irra jiru kun haara rakkisaa bootii fayyuu danda'a wanna ta'eef uummanni hunduu isa cinaa akka ejjetu asumaan jechuun barbaada. Maallaqa har'a kennan kana callaallee odoo hin ta'in gara fuulduraatillee akka gargaarsa kana itti fufan gaafachaati. San biratti immoo uummanni Oromootillee kana hubatee walii dirmatee boru hundi keenya waan rakkoon akkanaa nu qunnamuu danda'a jedhee namni hunduu yaade humna qabuun abbaa qabeenyaa ta'uun irra hin jiru, hunduu nama Oromoo wal gargaaruudhaaf. Oromummaa sani kan walitti nu fidu, kan walitti nu hidhu Oromummaadha. Oromummaadhaan wal bira dhaabbachuun dirqama lammummaa ta'u namni hunduu akka beeku. Ija nama waa'ee fayyaa hin baranneetiin ani akkana akkana fayyaan kee kanarra jira jechuu hin danda'u. Garuu ijji agartee hin beekti. Haala inni itti jiru beekuu dandeessu. Kan naa gootan kun dinqii, waan guddaadha. Waan guddaadha, baay'ee guddaadha. Maaltu sitti dhaga'ama hoo jettan, baay'ee baay'een gammada hoon jedhe, xiqqaanis guddaanis, an xiqqoo gammades an guddaa gammades, baay'een gammadeedha. Jechi kun Ingiliffaan cliché jedhama. Dhugaa irra deddeebi'anii yeroo hunda dubbatan cliché ta'a. Akkas jechuuf odoo hin taane ani baay'een gammade. Hannaa goota waan guddaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf dhuftanii maallaqa naa kennitanii miti. Wanti guddaan yaada keessan. Wanti xiqqaanis guddaanis yaadarraa ka'a. Irraa ka'umsi waan gurguddaa yaada. Yaada keessan kana baay'een galateeffadha. Baay'een dinqisiifadha. Kanaafuu gammadee jira, gammachuu guddaan qaba. Uummanni Oromoo hanqabu qabeenya isaatiin haa xiqqaatu isaa guddattus qabeenya isaatiin. Han beeku beekumsa isaatiin na biroo dhaabbate. Waan biraa dhisi yaadanillee jaalalaanillee na biraa dhaabbachuu hin danda'ama. Jaalalli sabni kun naa qabu ana horii naa caala. Kanaafuu hunduyyuu karaan itti na gargaaran jiru. Kanaafuu saba kiyya hundarraawuu galatan qaba.